kaaba tan ilmaa tan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamoo liqaa'elaaf luba balaay itti aanaa hojjaa geggeessaa mana luba walii galaa akkasumas kabajamtoota barattoota waldaa sillaasee barattoota yuunivarsitii faarfannoota yookaan immoo barsiisotas hundumti keechanuu iddoo kanatti tan argamtan Waaqayyoo waan asiin nu ga'eef nagaa nu kennee nagaa nu olchee nagaan akkasitti dhufnu akka dhimma kana kabajnu waan nu godheef galanni isaa ga'u. Ammallee yeroo hafee yeroo itti fayyadamnu Waaqayyoo eebbiseen waa kennu. Haallu ni baruu biyyee waan ahii beekamu anarratti jiraadha anis isinirratti kan jedhu jira wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 4 irratti kan jiru maal jedhaa banee nuru anarratti jiraadhadha anis isin wajjin nan jiraadha jedha. Namni na wajjin jiraatu namni anis wajjin hin jiraadhu sanyii baay'ee oomishuu danda'a. Sanyii baay'ee argachuu danda'a, oomishuu danda'a, horuu danda'a jedhee Waaqayyo akkasitti nu barsiisa jechaadha. Namni waaqatti bulu, namni waaqa amaneetoo hojjetu hojjaa baay'ee hojjechuu hin danda'a. Kana keessa amma tallaalaa jiru. Wangeel barachaa duwwaa odoon ta'in tan baratan san immoo warra biraatis barsiisaa turanii sanyii facaasaa turaniiti. Sanyiin isaan facaasaa turan suni amma guddatee daraaree kinu amma sanyii biraa kennaati jira jechaadha. Kana keessa filmii hojjetaniitu uummataa dhiyeechuudha jechaadha. Baga Waaqayyo asiin nu ga'e galanni isaa haa ta'u. Waltajjii irra dhaabbatanii uummata barsiisuun hojjaa biraati. Diraamadhaan immoo uummata barsiisuunis waan biraati. Dandeettii biraati jechaadha. Filmii hojjetanii immoo filmidhaan uummata barsiisuunis immoo kunis dandeettii biraati jechaadha. Waaqayyo waan nu kenneen hundumaa tajaajiluun barsiisuun barbaachisaa waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu hojjaa narra hojjetame kun anarraa argine baay'eetti baay'ee keessa ilaaluu hin dandeenye. Yaa ta'u malee wanni hojjetame garuu gaariidha jenneeti. Waan gaariidha wanna uummataa ta'u jennee waan yaannuuf asirrattis waan amannuuf jechaadha. Asirratti lubni balaa illee wareegama itti kaffaleetu akka darbu akka as ga'u waan godheef. Amma ammaatitti baay'ee isa komachaatii turreeyyuu luba balaay. Amma garuu liqaa'elaaf balaay gaabbii keessa seenanii jaarsa taatii waan jiraniif galateeffachuun nurra jira. Hayyuu nu taatii jiru, wareegama kaffalaatii jiru, lolaatii jiru. Kanaafuu hoggaa waan gaarii hojjetan hin galateeffannaa. Waan hin taane immoo hoggaa hojjetan immoo komii keenyaa dhiyeechuun bilisa keenyaa motiiree sanuma jechaadha. Har'a garuu mana kanallee odoo qarshiidhaan kireeffannee meeqa baasa beektu? 30,000 jira. 20,000 akka hin kaffalle bilisa isin baasee jechaadha. 20,000 akka hin kaffalle isaantu kana godhee Waaqayyo isaan haa kabaju. Amma kan maal gochuun nurra jira? Wanni nu hojjanne kun waan gaariidha.
waan nuyi fidaate jirus waan gaarii namni hojjetu gufuu baay'eetu itti dhufa, gufuu baay'eetu itti uumama, gufuu baay'eetu isa da'a, gufuu jidduu deemna. Kanaafuu amma yeroon maalifii guddachaatti waan jirruuf oomishni keenya beekamaatti waan jiruuf gufuun amma nurratti dhufaatii jira. Gufuu kana keecha darbuun dirqama ta'a jechaadha. Malaan keecha darbuun nurra jira. Seenaa Bataskaanaa keechatti maalii gufuu tan fidu maali oggaa jennu yeroo baay'ee aangoo barbaadu, aangoo wajjin wal qabate immoo qarshiin isinuma jira jechaadha. Mee seenaa Bataskaanaa keechaa warri duraan dursee uumame eenyu oggaa jennu ergamtoota Waaqayyooti. Namni odoon uumamin eenyutu uumame? Ergamtoota Waaqayyoo ergaa uumamanii booda sadarkaa isaaniitiin ta'an jechaadha. Caasaan isaanii bahee jechaadha. Baddaa tambulchuu hin jira, jalatti tambuluu hin jira, akkasitti jechaadha. Ergamtoota Waaqayyoo keechatti jechaadha. Waaqayyoo yeroo tokko hin callise. Mee waan isaan godhan, mee waan isaan godhanan laala. Yeroo tokko tokko Waaqayyoo hin callisa. Maal akka goonu nu laaluudhaaf hin callisa Waaqayyo. Kuni fatanaadha. Maalii as keecha darbuun barbaachisaadha. Obsaan yookaan malaan keecha darbuun barbaachisaadha. Kanaafuu Waaqni callisnaan maal jedhee ergamtoota Waaqayyoo irratti muddamee tan jiru saaxinaa ilaan jedhamu maal jedhe? Waggaa ol laalu Waaqni hin jiru. Waan isaan uume hin jiru. Waggaa gadi ilaalu warri uumaman ergamtoonni hin wacani. Eenyutu nu uume? Eenyuta sun teechisee jiran? Waaqayyo dhokatee waan callisee waan jiruuf sagaleen hin jiru. Isaanii ol tan jiru alaqaa isaaniiti eenyu? Saaxinaa'el. Maarri akkana toggaa wacan waggaa gaafatan mannuu faxarannan eenyutu nu uume? Jireenya waggaa gaafatan alaqaan isaanii sun maal jedheef? Bootaa olaanaa waan qabatee jiruufi. Bootaa olaanaa qabatee waan jiru natu isin uume jedheetanii itti dubbaddaa jedhee inni yaade lubbuu isa garaasaa keechatti sansa batsaari waolada haaxiyaata jiran. Namni duraan durseeti of keechatti yaada isaatiin waan tokko uuma jechaadha. Yaada kana uumee hin sodaanne afaan hin gadi baasetti natu isin uumee jedheen waggaa sanis waaqeffachuu calqaban jechaadha. Ergamtoonni kun isaa sagadu calqaban jechaadha. Bakka sadii addaan ba'an warri biraa immoo maaliif hin wajjin uumamee bootaa olaanaa waan qabateef natu isin uume nuun jedha? Nu wajjin uumameetu akkamitti akkana nuun jechuu danda'a? Jedhanii warri shakan immoo hin jiru. Isaan kophaatti afan jechaadha. Kophaatti dhaabbatan. Warri itti amaneetu sagadus hin jira. Warri immoo achiistan hin taane jiddu galeessa warri ta'us bakka sadiitti addaan faca'an jechaadha. Bakka sadiitti. San booda Waaqayyoo bakka jiru deebi'ee dhufe. Sagalee isaa dhageessise. Mootummaa isaati irratti, waaqummaa isaati irratti yoo dhaqani hin jaalatu Waaqa. Hin jaalatu, hin eekkama. Kanaafuu bakka jiru Waaqayyoo mul'ate jechaadha. San booda alaqaan sun hin kufee jechaadha. Warri isaa sagadee hin kufee addaan facaanii tafan jechaadha. Kuni maal nu barsiisa? Yeroo ammaa kana addaan facaanii jirra. Addaan nu facaasanii jiru. Eenyutu kana godhe? Ani isinitti hin beektanii.
addaan nufacaasani sunu immoo obsinee tokkummaa keenya eeguun nurra jira. Tokkummaa keenya akka eegnu. Amma alagaan baay'ee nu keechan jiru galata waaqaa lollee lolleetoo ummatuma keenya namuma keenya akka muddamanis goonee jirraa waaqa wajjin. Alagaan baay'een jiru garuu inkirdaata tan ta'e tokko tokko inni abamechaan hin danda'amu motiire. Baaqelaa keechaa affeellamteetu oduu tan oduun affeellamin tanaftu tokko tokko inni abamtiire. Inni abamtu moti ibiddi ishiin hin gubu irraan ga'u. Diqaalaa taatee tafti jecha. Baay'ee nama rakkiftu tuni. Asirraa of eeggachuudha. Maal jedhee Salomoon Asgir Uleena Qonaatsilan Usaane Qabarochi jedha. Sardiidaa miti afaan Oromooti sardii. Sardiidaawwan kana nuu kiyyeechati nuu qaba jedha. Maalifii maasaa keenya nu jalaa balleechiti. Kiyyeechati nuu qaba maasaa keenya oomisha akka hin balleechine jedha. Salomoon akkana jedha. Kiyyeechaa ijoolle kiyyoo qopheessaa tokkummaa keenya akka hin balleechine. Warri sardiidonni nu jidduu jiran ummata keenya jidduu tan jiran hin jiru beekun nurra jira. Kallee hoolaa uffatanii tan isinitti dhufanii isaan irraa of eegaa hin jedhu sagalee Waaqayyoo. Kallee hoolaa uffatanii dhufan jechaa be'anii baayitaawwiidhaa nama Waaqayyooti jedhanii isinitti dhufan jedhu. Keechi isaanii garuu warra biraati. Warra nama ajjeesu jedha. Kanaafuu kana eeggachuun barbaachisaadha. Duraan dursee tokkummaa keenya akka eegnu yeroo ammaa kana maali jijjiiramni waggaa dhufu waan baay'eetu wajjin dhufa. Akkanumatti hin dhufu. Bubbeen gufuun wajjin dhufa. Suuta jiranii keechaa baasuudha jecha bira darbuudha suuta jedhani. Akkas yoo ta'u baate biyya balleecha wal balleechina. Kanaafuu ijoolleen keenyaa bakka bakkatti rakkoo isaanii irra gahaatii jiru hin beeknaa. Kana jechaan qabsoon hin dhaabbatamuuti. Hin dhaabbatu oomiyyuu kunni dhaabbatamuuti. Fooyyeen kaattuu jedheedhaan namichi. Waan yaabbatu rabeeti insisaa yookaan immoo horii xiqqoo tan tuffatamtu takka yaabbateeti gulufee jedhani. Fooyyeen kaattu abboo jedheedhani. Jijjiirame dhufe kuni fooyyee mooti abboo. Fooyyee mooti. Itti fufnaa tokkummaa keenyaa eegnu malaan yaadeemnu. Dippiloomaasii hojjechuun barbaachisaadha. Warra amma nutti makaman kana sirriitti qabachuun nurra jira. Kaayyoo keenya keechatti galanii akka nu hojjetan gochuun nurra jira. Maaliif warri biraa isaanuma qabanneetti isaanumaan addaan facaasna jiraniitu hojjetan isaan. Isaanuma keechaa nama fudhanneeti ofitti qabnee addaan babaasna addaan facaasna jiramee yaaddame jechaadha. Hin ta'uun addaan hin facaana. Kaayyoon keenya tokkumaa wangeela babal'isuudha. Amantaan akka daraaru gochuudha. Kana walii galleetu akka hojjannu wanna hojjetamaatii jirus beekadha. Maalii amma. Haalli jiru hamaadha. Yaa ta'u malee qabsoo keenya duubatti deebisuu mootii.
مالي باي باي اجتيد انديمو ويزدميد انديمو برباچسا كنافو اسرت تكاو جن ودراسين يچون بربادا واكا يو گلني سايا گو وندو بكچن واكا يو سنا يبسو امين واكا يو تنور سي سي تنور بسي گلني سا گو عملي يرو افريكانا گلن نگان نو تومور سي سي نگان منكيني تك اكگل اي يمسان واتو ان كدنا ابو نزبه سمايات يا سمير ركنجراتو مكانكي اغلتي فمو متماكي سالف يا لالجي سمير ركته اكسوا اسلفرتياتو كنغا ودنكيني رانوف كندي اكا كينوف ديسي نونيس كمكاني فكديس كورون ساعات منغلش امارا دولش مالي فتوانو ونسوانو ماتيا دراسياني ويراسيكي مدلوانو لمنكسا سمعان جو معرن كرستوس وانتا يكسنا ماريام معرن كرستوس وغزي يسوس كرستوس راتياتي واتياتا كلوز بيكا مايزا راتياتي وزابير يبتان وزابير يبارك